Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota chaanaalii kiyyaa, irra aappii bareedaa tokkoon isin garsiisuuf deema. Aappiin kunis yeroo hedduu koodiilee bilbilli itti cufamu, bilbilli itti banamu, moobaayiluma feete as keessaa argatta. Aappii kana mee na hojii deema. Aappiin kunis isa kana. Maal jedha? Mobile Secret Code jedha. Mobile Secret Code. Laala. Mobile Secret Code. Isa kana isa argattan yoo jenne, Play Store keessa, Play Store keessa barbaadadha. Play Store keessa hogga seentee Mobile Secret Code hogga jette keessa argatta. Yeroo hedduu moobaayila xiqqaas haa ta'u, guddaas haa ta'u, iskiriinaa haa ta'u, moobaayila hunda keessa argatta. Mee jala deema, laala. Kunola. Aappiin kana kunola. Aappiin kana. Mobile Secret Code jedha. Kooduma abbaa feetee keessa argatta. Kooduma abbaa feetee keessa argatta kan moobaayilaa jechuudha. Waan adda addaa sirreessuudhaaf kunoo armara dhuftala start jedha. Laala, kun ammaa jala deema. Intarneeta sin gaafatu ammaas. Intarneeta illee sin gaafatu, yeroo feete argachuu dandeessa keessaa bantee. Maaliif cinqamta? Maaliif cinqamta? Moobaayila magaalaa geessitee qarshii 150n bante yoo feete. 200s bakka jaanii jira. Kunoo aappii bareedaa kana keessaa barbaadadhaa, moobaayila feete banachuu dandeessaan. Kanaafuu aappii kana mee irraa fayyadamaa. Obboleeyyan kiyya hundinuu share is waliif godhaa. Like, follow na godhaa. Maalumaaf wal kakkadhannu malee follow fi like waliif hin goonu. Hanga yoom rabbii jaa na godhaa jechaa oolla? Aboo haa follow haa wal goonu. Like haa walii goonu. Billaa alayk. Maaluma taatan? Aappii kana mee fayyadamaa. Moobaayiluma hunda laal. Moobaayila hunda keessa jira, laal. HTC jira, Asus keessa jira, Sony, BlackBerry, Huawei, Lenovo, Karbon hunda, Realme, Motorola, Nokia, LG, China, OPPO, OnePlus, Vivo, MI, moobaayila hunda keessa jira. Keessa laalladhaa. Itti fayyadamaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Follow na godhaa. Like na godhaa. Isinin jaaladhaa. Bye bye.